Shama kam daawwattoota keenyaa kana ashaamtee kan turre har'ammoo qophii keenyaa haaraa eegallee jirra. Qophiin nuti har'a irratti dhaabbannee jirru basic management function kan jedhu taayippii jaffaa irratti dhaabne yoo kan eegallu ta'ee inni sadarkaa duraatti karoora baafachuudha. Basic management of function irraa planningidha. Planning is a process of choosing an organization, mission, or purpose and objection, and then determining the policy and the projects. Planning jechuun karoora baasuun adeemsa ergama kaampaanii tokkoo yeroo ta'u, kaayyoo keenya filachuudhaan imaammata piroojeektii akkasuma poolisii yookaan imaammata keenya jechuun adeemsa keenya mala seeraaf baajeta waan keenya kan guddisu baajeta waan keenya guddisu hunda adeemsa ittiin baafannu planning jennee ibsinaa jechuudha. Adeemsa ittiin baafannu hundaan jechuudha. It identifies the goals and the alternative. Inni kun ammas kan kaayyoo keenya ittiin ibsannudha. Kaayyoo keenya kan fuula duraatis akkasumatti kan ittiin ibsannu ta'a jechuudha. Okay, it maps out courses of action that will commit individual, department, and the entire organization for days, months, and the year to come. Planning jechuun adeemsa ittiin maappi goonu ittiin sirreeffannu adeemsa ittiin uummata dipaartimentiidhaan haa ta'u kaampaanii isaatiif guyyoottan baatiiwwanii fi waggaa dhufuuf dhuunfaanis haa ta'u wanta hojjetamu bal'isee kan ibsu jechuudha. Wanta guyyattis baatittis waggattis ta'u dhuunfaanis ta'ee dipaartimentiidhaan yookaan walitti gurmaa'uudhaan kan waan fuula dura ta'u ittiin baasnu yookaan ittiin ibsinu planning jennee ibsinaa jechuudha. Okay, planning achieve this in this after setting in motion the following process. Garuu erga karoora baasanii wantoota kanatti ce'uu qaban jechuudha. Erga karoora baafatteen booda karooras duubatti himne kana ibsa isaati. Karoora fuula dura hangam baatitti haa ta'u waggaatti haa ta'u eega baafattee booda wanni ati itti ce'uu qabdu wantoota afran kanaa jechuudha. The first, determination of what resource will be needed. Maal godhuu qabda qabeenya akkamtu akka barbaachisu adda baafachuu qabda. Qabeenya kamtu na barbaachisaa jedhanii identify godhanii determine godhanii haa jechuu qabda jechuudha. Inni lammaffaa identification of the number and the types of personnel the organization will need. Addaan baafachuu qabda jechuun ammas kaampaaniin hojjettoota hangam akka barbaadu hangam akka hojjechiisuu barbaadu kan hunda baafattee akkaataa itti mindaa kee yookaan ji'atti wajjii yookaan salariidhaan kennitu steppii kee baafattee ittiin hojjechuu qabdaa jechuudha. Inni sadaffaan development of the foundation for the organization environment in which work is to be accomplished. Inni kunis bakka hojii filatamaa ta'e barbaaddachuu development of foundation godhuudhaaf isa kana bakka hojii itti hojjettu iddoo it is a place of workers are sustainable kate barbaaddee baafachuu qabdaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf nama baankii haarii tokko baafachuu barbaaddee baankii kana fuutee yoo baadiyyaa keessa kan galchitu ta'e homa karoora keessa hin galchine isaaf sustainable places hin filleefi jechuudha. Maaliif magaalaa bakka itti barbaachisaa ta'e bakka barbaadama filtee fi yoo kan hojjettu ta'e oggus planningin kee process ta'e complete teesiif argamaa jechuudha. Inni afuraffaadha determination of standard against which the progress towards the objective can be measured to that correction can be made of necessity. Mallattoo ittiin beekaman kan adda ta'e hojjechuu fi maal jechuu barbaadesti mallattoo yeroo jiru amma fakkeenyaaf baankiin koomershaalii mallattoo isaa kan akkanatti walitti onni ta'e tokko kan qabu akkasii jechuudha. Mallattoolee garaagaraa akka fakkeenyaaf alaabaa Oromiyaa kan laallu ta'e odaa jidduu jira saniin Oromiyaa ta'uu adda baafna jechuudha. Akkasuma mallattoo kaampaanii keetii baastee hojjechuu qabdaa jechuudha. Akkasuma ammas hojjechuu fi kan kaayyoo keetitti nama kakaasu hojjechuu qabda yeroo hojjettu. Fakkeenyaaf waan namni hin jaalanne tokko yoo loogoo yookaan saayimboolii keessan irratti kan hojjettu ta'e namni miira biraatu itti dhaga'ama. Miira biraa waan ta'eef kana hin jaalatu jechuudha. Mallattoo uummata sun boonsu mallattoo uummanni sun irraa itti gammadu itti uummata sun kakaasu irratti yoo hojjettu ta'e planning jennee murteessuu yookaan ibsuu dandeenya jechuudha. Okay, isatti aanutti yoo kan dabarru ta'u organization
organization, it is the management function of determination how a task is to be accomplished. Gocha tokko akka itti adeemsifamu kan murteessu irraa jechuudha. Organizing jechuun gochaa tokko hojjechuudhaaf akkamitti akka hojjetamuuf kan adeemsifamu kan adeemsisu irraa jechuudha. Okay, management must consider the resources necessary to achieve the organization objective and then assign responsibility and authority to the appropriate people. Management in company khayyoo isaa kan galmaan ga'u nama danda'u kennuu fi qabaachuu nama authority dhaan responsibility company kheetii san itti dhagayame isa san hojjetu san yoo laaltee kan hojjechiiftu ta'u nama san kaayyoo isaa galmaan ga'ee jechuudha. Responsibility isaa authority isaa fiixaan baatee hojjechiise jechuudha. Organizing as a management function is concerned with ammas akka managementiitti wantoota kana gurmeessu qaba jechuudha. Namni organize godhu san wantoota asii achi lamaan kana gurmeessuu qaba jechuudha. The first, assembling the resources necessary to achieve the organization's objective jechuun dhaabbata keenya suni organization yookaan kaampaanii keenyaaf guddinarra wanta geessu kan ta'u wantoota barbaachisoo walitti qabuu qaba. Waan kaampaanii keenya sun guddisu walitti sassaabbatee hojii eegalchiisuu qaba jechuudha. Waan barbaachisaa ta'e necessary kan ta'e organization keenya kan kaayyoo ta'u kan akkasuma guddinarra geessu barbaaduu fi yookaan walitti qabuu fi barbaachisaadha. The second, establishing the activity authority relationship of the organizations. Haala dhaabbanni irra jiru adeemsa isaa kan nuuf gabaasu hundeessu. Nama haala dhaabbanni keenya kaampaaniin keenya san maalirra akka ture ammoo guddina akkasuma gadi bu'iinsa agarsiisu jiramoo je'ee nama nuuf gabaasu tokko authority irra kaayuu qabda jechuudha. Authority irra yoo kan keessu ta'e ni milkeeffama hojiin keenyaas boonsaa ta'a jechuudha. Okay, and planning has established the goals of company and how they are to be achieved. Kaayyoolee kana milkeessuudhaaf jechuudha. Kaayyoo fi akkamitti akka milkeessan kan walitti kaampaanii keenya san kaayyoo isaa san akkamitti akka guddisnuus akkamitti akka kaayyoo kana galmaan geessinu karoora keenya saniif established goone hundeessine kaayyoo qabna. Now organizing develops the structure to reach these goals. Akkasuma gurmaa'insa kaayyoolee sanii irratti gurmaa'insa qopheessu gurmaa'insa kaayyoo olaanaa akkasuma jechuun guddina keenyaaf caasaa guddina keenyaa kanaaf kan kaayyoo olaanaa tokko kaayyoo olaanaa isa kaayyoo olaanaa ta'e walitti sassaabbattee hojjechiisuu qabdaa jechuudha. Okay, inni itti aanu staffing jechuudha. Staffing jechuun hojjettoota yookaan qaxarrii yookaan nama qaxaruu irratti sararatenyaa jechuudha. Kana jechuun staffing is concerned with locating prospective employees to fill the jobs created by the organizing process. Dandeettii hojjetaan nuti qaxarre hojjetu irratti akkanti xiyyeeffan adeemsa namni hojjetaa san qaxarre sun hojii isaa san akka uumnee fi adeemsa inni dandeettii inni hojjetu inni qaxarreen isa qaxarree dandeettii hojjetaan keenya qabu xiyyeeffannaan jala hordofuu qabaachuu qabna jechuudha. Okay. Staffing initially involved the process of recruiting potential candidate ability. Erga hojiin hojjetaaf kenname booda hojii isaa irratti fudhatama qabaachuu dandeettii akkamii akka qabu fudhatama akkamii akka qabu akkasumatti adeemsa inni jalqabeerraa kaasee ability isaa ilaala
bakka inni danda'u kaayu bakka isaa olii osoo hin ta'in bakka inni danda'utti qaxaruun barbaachisaadha jechuudha. After the employment decision has been made, the position is offered and accepted. Erga hojjetaa keenya murtii goonee fi hojii irratti keenya booda eega hojii kennineef accepted and offered eega gooneef jechuudha. Starving involving oriented the new employee to the company environment. Hojiin haaromni hojiilee hojjetamaan agarsiisu sun leenjiidhaan kaampaanii keenya saniif training hate kan nuuf qabu. Akkanumatti seenee hojjechuu itti ulfaata waan ta'eef training kan nu qabda the new person saniif. Okay, isa itti aanutti haa dabarru leading or directing isa kana hoogganuu irratti kan xiyyeeffatu yookaan kallattiidhaan hooggansa san irratti fayyadamudha. The management function of influencing employees to accomplish objectives jechuun isaa dandeettii hojjettoonni kaayyoo keenya akka milkeessaniif influensii kan nuuf uumu jechuudha. Leadership influence san accomplish objective keenya akka milkaa'uuf kan influence nuuf uumu dhiibbaa nuuf irratti uumu leadership dha jechuudha. Akka kaampaanii haa ta'u dhaabbata yookaan shareholder kan fedhe haa ta'u akka milkaa'uuf milkaa'ina kaayyoo keenya kan nuuf uumu leadership dha jechuudha inni tokko. Okay, which involves the leader's quality, style and powers as well as the leadership activity of communication, motivation and disciplines. Khanneen akka amalaa humna akkasuma walitti dhufeenya kaka'umsa kan horate hoogganuu kan laallatu jechuudha. Leadership jechuudha. Akkanuma nama zimbuloo waa takka beekumsa haa taatu saayikooloojiidhaan haa taatu nama waan akkasii sanii nama hoogganuu hin dandeenye tokko irraa hooggansa kaayuu hin dandeenye. Quality qabaachuu qaba leadershipiin. Qulqullina haala akkamitti haalatti dubbatu. Istaayilii illee haa ta'u. Istaayilii isaatiinis paawarii isaatiinis kan laallamu communicate uummata fakkeenyaaf communicate yeroon yaadadhu halaqaarraa yookaan eegalluuti leadership maaliinis hanga xiqqaa tokko haa ta'u malee leadership nama halaqaa irratti communicate gaarii yoo hin qabaanne yeroo hunda barattoota ni tumsiisa. Lakkoofsa qabaa maqaa isaanii barreessaa elementariitti yoo yaadatan taate haala saniin communicating hin jiru gaafa akka elementarii san keessatti communicating hedduun mul'atu sanirraa amala akkasii communicate akkasii san dhaabanii communicate namoota walitti dhufeenya gaarii uumanii kan fakkeenyatti ilaalamudha. Inni kan biraa motivation kaka'umsa qabaachuudha. Hoogganaan san kaka'umsaan namoota kana kakaasuudha. Waan fuula duraaf akkana yoo gama kanarratti xiinxaltee akka gaariitti hojjettee gama kanatti dabruudhaan hojii gaarii hojjette jedhee nama san kaka'umsatti uumuudhaan akkasuma akka if hin jibbinetti hojjabaatee akka hojjetuuf kan isa gargaaru leadership akkasuma kan itti aanu and disciplines. Disciplinii qabaachuu leadership discipline yeroo kan jennu ta'u amala gaarii ta'uu qabaachuu kan nama arrabsu kan nama qeequ kan saba biraatirraa superior ethnocentrism civic irratti nama akkasiisan haa ta'u akkasuma nama irratti olaantummaa agarsiisu kan akkasii ta'uu hin danda'u. Leadership keessatti disciplinii qabaachuudhaan kan hoogganu yoo ta'e leadership keessatti ramadamaa jechuudha. Inni itti aanu directing is aimed at getting the members of the organization to move in the direction that will achieve its objectives. Leadershipin kaayyoo dhaabbataa akka milkaa'uuf kan karaa agarsiisuu fi kan raawwachiisudha. Sababni isaa
kan karaa agarsiisu karaa raawwachiisu kan raawwachiisu wanni ta'e to achieve it is objective sababni isaa kaayyoo san milkeessuudhaaf leadershipin to achieve godhuudhaaf milkaa'uudhaaf kan karaa agarsiisuu fi kan raawwachiisu ta'uu qaba jechuudha. Okay, directing it is the build. Hoogganaan kun or directingin kun wanni namaaf kun it is build a climate. A climate yeroo jiru asirratti qabeenya akka duraaniitirraa akkasiif guddatu build akkasiif ijaaramu qabeenyi guddaan kan nuuf taasisu directingidha jechuudha. Sababa isaatti kan ni dandeemama hojjettoota meeqaatu jira kan sadarkaa oliitirra ga'an alaama agarsiisuudhaan haa ta'u hoogganaa isaanii kabajuudhaan waan inni ajaje hunda hojjechuudhaan namoota akka isaan build a climate godhuu danda'e leadershipin akkasuma provide leaderships hooggansallee ni kanaaf provide leadership godham akkasuma inda arrange the opportunity for motivations carraa kaka'umsaan akka argattu namoota gaarii fakkeenya gochisuudhaan kan namaaf kennudha jechuudha carraa. Isa dhumaa isa shanaffaadha. Controlling jechuun to'achuu akka afaan Ingiliziitti it is a process of devising way and means of ensuring planned performance is actually achieved. Controlling jechuun wanta hayyeeffame akka galmaan ga'aniif sirriitti to'atuu fi hubachiisu yookaan karaalee fi fala ittiin milkeessu. Karaalee ittiin fala ittiin achieve godhu ittiin process godhu controlling jennaan jechuudha. Controlling means establish a standard for performance, ensuring performance against establish standards and dealing with deviation from established standards. Jechuun controlling jechuun milkii dhaabbanni baafate milkii sadarkaan irra ga'e safaruu tajaajilawwan wanta wal qabatan waliin kan to'atu controlling jedhama jechuudha. Tajaajila waliin wal qabatu yeroo jennu asii gaditti kan argamu kana it is attempted to prevent problem, to determine when problem do exist and to solve the problems that occur quickly and effective as possible. Jechuun isaa rakkoo ofirraa qolachuuf rakkoon yeroo akkam akka jiru beekuuf rakkoo ofirraa qolachuuf rakkoon yeroo akkam akka jirtu beekuuf akkasuma rakkoo uumameef daddaffiidhaan quickly daddaffiidhaan akka furmaata argatu gochuu fi karaa bu'a qabeessa ta'een kan furu yookaan yaalii kan godhuudha jechuudha. Rakkoo san furuudhaaf jechuudha. Akkasuma to'achuu jechuun osoo rakkoon hin dhufin dura fuulduraaf waan yaadame wanta akkanaa sodaachisaa dhaabbata keenya wanta akkanaatu mudataa jettee xiinxalliidhaan baaftee isa san qolachuudhaaf daddaffiidhaan itti kennuudha. Controllingiitu isa kana irratti raawwii godhataa jechuudha. Inni kan biraa controlling involves 5 basics. Controllingin kun step isa 5 deemuudhaan kan controlling gootu jira. Isa keessaa the first to setting performance standards. Jechuun isaa sadarkaa ittiin milkaa'insa argachuu qopheessuudha. Milkaa'insa argachuudhaaf sadarkaa ittiin qopheeffachuudha. Milkaa'insa argachuudhaaf akkamittiin milkaa'uu qabattee qophii kee xumurtee baafachuudha. Inni lammaffaa determining the methods. Determining the methods for measuring performances. Fala ittiin milkaa'ina safarruun murteessuudha. Akkamittiin fala baafadha. Akkamittiin milkaa'uu danda'a jettee fala eega baaftee booda murtii irra ga'u waan kana ni murteessa. Waan kana ni milkeessa jettee murtii irra ga'u. The third is measure actual performance. Isa sadaffaa kan inni jabaan kan sammuu keenya irratti dhibbaas fidu.
inni sadaffaan kun milkaa'ina isa sirrii safarachuu. Wanta dandeessu milkii ati gochuu dandeessu, milkii ati sammuun kee itti abdatan, milkii sammuun kee hojjechuudhaaf illee abdii godhatu isa dandeessu san hojjechuu danda'uu qabda. Namoonni tokko tokko wanta isaa olii eega milkiin godha niin hojjedha niin xumura jee baafata. Wanta isa olii jechuun yeroo xumuraatti garuu xumura osoo hin gahin guyyaa qabeefsan osoo hin gahin kisaaraa guddaa argaa jechuudha. Wanta inni hin dandeenye murteeffata waan ta'eef. Inni afuraffaa comparative performance with established standards. Haala sadarkaa ittiin kaayame waliin milkaa'ina dorgomsisuudha. Haala asii ol kaa'atte kana qopheessuu irrattis murteessuu irrattis haala dandeessu irratti kaayyette kana milkaa'ina wajjin jiraatte wal dorgomsiisuu qabda. Milkii irra jiramoo akkamii jettee jidduu kanatti compare gootee deemuu qabda jechuudha. Inni isa dhumaaf inni shanaffaan taking corrective action when necessary to bring actual performance into conformity with the standards. Akka barbaadametti yeroo argame booda jechuudha. Akka milkii keetii yeroo argame booda sirreeffama fudhachuun sirreeffama isa sirrii sadarkaalee asii olii waliin akka deemu gochuu qabda. Erga fudhattee booda jechuudha. Kaayyuu barbaadame san argattee waan ta'eef rakkoolee achi keessatti kaayyoo ati barreessite yookaan kaayyoo ati qopheeffatte keessatti argamu yookaan ta'utee wantoota san argachuudhaaf waliin isaa asii olitti barreeffame. Isaa afuran kana haala afuran kana keessa wantoota fiduu dadhabame shanaffaa keessatti akka waliin deemuuf isa san sirreeffama sirrii kan biraa itti baaftee guddina san irra geessu qabda jechuudha. Biriing gootee fiduu qabda jechuudha. Barnoota keenyas asuma irratti dhaabbata. Isa itti aanu universality of management kana qabannee isiniif durna.